Ashama akkam jirtu wanta nama qabadhee jiru kan sin bashannansiisaa sin barsiisudha. Innis maal kan jedhudha dubartoota qaama saalaa lama qaban Uterine didelphys kan jedhamu Uterine debuteras kan jedhamu dhibee akkasii namoota qaban seenaa masaaniillee isaan umarraa kan dhageessanii maaltu kana fidaa maal uumuu danda'a kan jedhu akka armaan gadiitti dhaggeeffadhaami. Gadameessi yeroo uumamu daa'imni tokko yeroo gadameessa haadha keessatti uumamu daa'imni sun dubara taanaan gadameessi yeroo uumamu jalqaba ujummoo qaqalloo lama kan ta'e booda walitti dhufuun gadameessa guddaa tokko kan uumanidha. Haa ta'u malee darbee darbee ujummoon qaqalloo lama taatee gadameessa uumuuf uumamtee osoo waliin qabatiin hafuun gadameessa garaagaraa lama ta'anii qaama nama tokko keessatti guddachuu malu jechuudha. Qaama dubartii tokko keessatti guddachuu malu. In a female fetus, the uterus starts out as two small tubes. As the fetus develops, the tubes normally join to create one larger whole organ, the uterus. However, sometimes the tubes don't join completely. Instead, each one develops into a separate structure. Gadameessi lama ta'ee uumame kun immoo yeroo hedduu hanga bakkeetti qaamni saalaa lama akka ta'u taasisa. Dubartiin tokko sababa ujummoon qaqalloo lama walitti dhuftee gadameessa guddaa tokko uumtu waliin qabatiin hafuun gadameessa garaagaraa lama yeroo godhattu qaamni saalaa ishee hanga bakkeetti lama ta'a jechuudha. So in many cases, a thin wall of tissue runs down the length of the vagina dividing into two separate openings. Mee seenaa ishee kana ishee marraa dhagaa akka armaan gadiitti. With two reproductive systems, two uterus, and two cervix. Growing up, I had very irregular periods. I would have two a month sometime. Akkuma seenaa ishee dhageessan kana qaama saalaa lamaan qaba jetti. Kanammoo kan isheen bartee marsaan laguu ishee waan baay'ee jeeqamuuf ogeessa fayyaa waa'ee gadameessaa irratti hojjetu gaafa ishiin gaafachuu dhattu gaafa ilaalamtu akka lama qabdu agarsiisa jechuudha. Dubartoonni gadameessa lama qaban ulfaa'anii da'uu ni danda'u. Haa ta'u malee carraan ulfi isaan irraa ba'u akkasumas immoo carraa osoo yeroo hin ga'iin da'u olaanaadha. Women who have a uterus often have successful pregnancies, but the condition can increase the risk of miscarriage or preterm birth. Dubartoota hedduu jiru kan akkasii haa ta'u malee akka biyya keenyaatti of dhosku yookaan hin dubbatanii baasanii akkas mul'atan jechuudha. Kanneen amma hin qabadhee jiru kanneen baasanii miidiyaa irratti dhibee akkasii hin qaban akkasii jira kan jiranidha. Mee dubartii biraa immoo kan gadameessa lamaa fi qaama saalaa lama qabdu akka armaan gadiitti dhaggeeffadha. I was born with uterine didelphys, so I was born with two cervixes, two uteruses and two vaginas as well. Akkuma dhageessan kana isheen kunis uterine didelphys hin qaba jetti. Qaama wal hormaataa hunduma isaa lama hin qaba jetti. Haa ta'u malee mucaa godhatteetti akkuma argitan kana kun mucaa isheedha jechuudha. Seenaa hedduu qabu jarri kuni. Egaa dhibeen kuni hawaasa keessa jira haa ta'u malee hin dhoskatu hawaasni hedduuni. Akka waliigalaatti egaa kan hin qabadhee dhufe wanta jiran jedhanii yaadne hedduu jira. Irraa bashannansiisaa waan ta'eef irraa barataniitu yaada. Waan na dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa turtii gaarii.